تكابر بيتك كسي إسرائيل مليون خدلا مديو تنقوتتون بارتي إبسة دي والقبديور أورومون أكبي بارتي تكاقوفا بالذكر ناقوفا كباتشو قبنا أورومون مليون جاتم جتة فيام ميكامي بارتي إبا والقباتشو قبنا كون أمتا فيد ملي بيجا إجار ملي بيجن ديگو نمني بيجا جارو أبيجي قفا مدي مريachuu yakka kamitaati gaafi pipi biratti bar gaafi gaafachuu yakka mari'achuu yakka sigale mirga fi dubbachuu yakka mindaanuu idee yakka bakka qaallichuma shayxaana mataa baaldii kana faarsuu qofaatu ichi keessatti bakka fudhatama qaba jechuudha ati bakka abiyyi faarsinaan nama biyya jaaru nama biyya jaalatu way sabboona beekan akka keetiin jiru haya badawu namni siyaasa akka keetitti xiinxalu jiru yoo gaafii takka gaafatte aboo wanni kun sirrii miti aboo namni dhumaa jira aboo ekonomiin biyyaa gabbuute aboo namni woboo wajji mari'adhu aboo fannoo wajji mari'adhu aboo mari'atanii biyya bulcha yoo jaan hay ati ergamtuu Ijiptiiti ergamtuu Isaayyaas ergamtuu amma Jawaariisitti ergamtuu Jawaar Mahammadi duraan shaneedha sigale obboleessoo qaanfadhaa xiqqoo takkal ummatuma akka mijeen namni nu paartii nuti itti lafaane tana balleessu jirtan amma faarsee bulaan haarayni namichi wali qabate kun wahuma akkasaa wali qabate jechuudha doomaa qofa sigale wahuma akkasaa wali qabate hay yoo mari'atan rakkoo qabaa baga mari'atan ifiifuu miidiyaa biyyaatiin dabarsuu qabanii inni garuu yaada waan hin dandeenyeef yaada maleeyyii waan ta'eef intarneetii cufaa jechuudha waan godhu dhabeeti sigale waan godhu dhabee intarneetii cufee jechuudha akka yaada kiyya malee namuu humaan dhageenye anuma hawaa beeku anuma hawaa danda'u bartanaaf bakka fuudhaa isaa dhaabbata bakka wadaajaa isaa dhaabbata bakka qalmaa isaa dhaabbata bakka taaziyaa isaa dhaabbata bakka hunda isumaa dhaabbata meelaala karaa xiqqaa hanga fuula kiyyaa kanallee yoo qaallittiin Adaanech harmallittiin sun wahiin eebbisa kan isiin jettu jette inni durichi xullub jee dhaabbate anuun dhaquu barka diyaasbooraa bakka inni dhaqee dhaabbatu obboleessoo biitti teenya nama akkana harka koftee jirti jechuudha biitti teenya nama akkana harka koftee jirti ummanni keenya dammaqaa ummanni keenya akkam taanaa irratti lafaa kaa dubbadha biyya san keessatti mirga qabda piipiin qoftiin mirga qabdu mari'achuuf mirga qabda sigale tana eegan hangana isin jee maaltu piipii hiisiisetti nas isinii deebe piipiin duraan sigale olola oofnee way maal goonee faarsee bulaa haaraa amma gartee qabsaa'ota fakkaate kan hunda miidiyaa irratti kan duraan manatti ukhayuu turte kan hunda miidiyaa irra gadhiiftee Jawaar Mahammad jibbamee namni isa dhagahu hin jiru maarreen miitirkishoon isa dhageessu hin jirtu gartee jetteeti sabaa sablammilleen isa tuffattee nam tokko hin jiru jedhaniiti gartee qophaawanii turanii adeeru in history biyya san keessatti namni paartii mormituu irraa ummata hangas ga'u guyya tokko miidiyaa irra wali qabee Jawaar Mahammad qofaa quudhuufii qabda dandeettii isaatu ifiifuutti fayyadamuu beek yaa piipii rabbii cufe sigale osoon ummanni birootu isa wajji dalayna isa jala yaa'u inni obboleessa keetii wajji ati dalaguu yoo dadhabde ni du'aa inni kun beekumsa qabuun ummata isaa tajaajiluu hin qabu sigale hagam takka sigale sheekotiin araara isinii dubbuuf najee abiyyi diti hagam takka qeensiin isiniddutti araara buufnas isinii taayyee jaawarii sigale lamma bakka takkatti isin deebifna jenna abadan jarasan je'ee hangam takka abiyyi diti ni dhumanii sila amma ijoolleen umaan beeyne gartee dubbiis information keessoon qabduuti gartee lafaa oriiteeti kaatee akka waan gartee
dubbiin qiyaamaa taate wanta godhan obboleesso waan deemaa jira quban qabdanii mee rabbi sodaadhaati suuta yaa irra guddaan faarsee bulaa haarayaa kun kaasirraa waa barreessu kun waajjira keessaa namni silkii jalaa kaasu hin jiru namni isaan dubbisuu hin jiru maaliif namoota dheengadda gartee waan isaan jechaa turan waan isaan dalagaa turan waan isaan gartee nurra dalagaa turan sirri beeytan saniifu namni gartee isaan jalaa abbaa kanaa jiru kunneen asumarraa iyyaa oolan malee kana faa laaltanii waa takka burjaajeena ni dhumanii jarri kun beekumsa qabanii maaliif qaraan jaawar maaliif siyaasaa qara'e yoo ummata isaatiin fayyadu baate yoo hireen carraan kennamee fi dalagee ummata isaa bilisoomsuu baate si wajji waboon hangam takka gatii hafaltee marroo dirribaa haana dhawanii lubbuun tiyya oromoo olii miti gullii gammachuu abbooyyee kaabarra haaduu mee ummatuma kanaaf nageenya haabuu namichuma kanaa wajji mari'anneen namicha kana jalatti federaala inni haanuu jiraatu oromiyaa tanatti gartee nutis hanga dandeettii teenyaatiin gartee hiree jirtu qooddannee kursiichi olitti isa jala qabnaa carraan akkanaa haanuu kennamu jee hangam takka marroo dirribaa gatii kafalee qilleensa mootummaan to'attu keessatti kan dha'uu danda'u osoo Ameerikaan nuustu osoo Ameerikaan waarningii itti kennitee Jabuutirraa sigalee eegaa jiraachuu baattee ni dhawaa wayii beeki namichi kun no fly zone goote Ameerikaan eeriyaa gartee marroon jiru san xayyaarri Itoophiyaa tokko toora sanirra dhufee ni dhawamaa jechuudha Jabuutirraa eeguu ture osoo Ameerikaan akkasii kenniteef baatte san gubbarraan gurbaan kun Ameerikaa fi abiyyilleen ozoorra walii galanii dhawanii haana dhawanii je'ee gartee nagayaaf duursa kenne marii Tanzaaniyaa sanirratti hirmaate namichi kun itti yaadee itti taa'eeti marii san fashaloomse hay namni hurreeni dhumaamee gaafiiti sabako namichi namaa wajji dalaguun fedha amma Jaawar Maammadii gaddeebi'ee faarsee bulaa taa'amee rabbi namicha hangas takka barate amma taayyee danda'a gaddeebi'ee faarsee bulaa taa'ameen ummanni kun ummata sirna jaaruu qabu ummata biyya jaaruu danda'u ummata sirna hoogganuu danda'u ummata boru maaltu boruu booda Itoophiyaan waggaa 100 booda maal ta'uu deemtii warra gartee itti yaadee lafa kaayuu danda'u ummanni kun soo beekumsa isaanii kanaan yoo gartee doomaan biyya qabe kun carraan banneef wajji hin dubbanne meeni du'anii duuba mee diinni isaan diinaa wajji haasawanii diinaa wajji kana tahanii diinni kun kami hay Daani'el Kibret ka akkasitti Oromoon sheeyxaanota jechuu ture 4 kiiloo Abiyyi wajjin jiru zammane kaaseen bar takkaa jecha tokko Oromoon hin jenne bar mootummaa tana 4 kiiloo ganda abbaa keenya mana abbaa keenya deebine jee malee si galee takkaa jecha gartee Daani'el Kibret faan Geetaachoo Raddaa faan Oromoon jechuu turan afaanii baafatanii takkaan jennee bar yoo ja'an Oromoon jechuu jirti rakkoo jira hattoota naftanyaa ilmaan qumaataa ilmaan maarree jettanii isin arrabsutti hin jirani isaanii yoo nu arrabsa nama arrabsitee annan arrabsinii haay afaan Oromoo kaa akkamii jira deero dhugaa walitti himna wanni kana yaamtu hin jirtu jechuudha kamarii dide namicha kana mootummaan namicha kanaa laal mootummaan sadii jira addunyaa tanarra mootummaa sadii jira mootummaan takka ta dimokiraasii dhugaa san lafa qabsiiftee ummata siitiif bilisummaa dhugaa san fiddu takka qabadhu filmaataan koreeti filmaataan bu'a mootummaan akkasii mootummaan lammaffaa dikteetara akka Mallas Zeenaaw san ka ciciin takka isa maddiin baani si galee akka dhiiratti gartee isa gabbaranii jiraatanii jechuun lamaa qabadhu
mootummaan sadaffaa mootummaa waliin bu'iinsaa rabshaadhaan even hanga jaarsaa jaartii wal lolchiisu mootummaa akkasiiti mootummaa waliin bu'iinsaan jiraatu ka sadaffaa kanaa jechuu qaallichi kun mootummaa waliin bu'iinsaan jiraatu